Godina Wallagga Bahaa Aanaa Waamaa Hagalootti hojii misooma sululaa hojjetamaa turerraa fayyadamaa ta'uu isaanii qonnaan bultoonni ganda goosanii keelloo ibsan. Misooma sululaa hojjechuun eegumsa biyyee fi bishaaniif murteessaa waan ta'eef bara kanas hojii misooma sululaa kana xiyyeeffannaa itti kenninee hojjechaa jirras jedhan. Sululli kun baay'ee gaariidha, ittis gammanneera. Keessumaa nuni warri jalqaba arganne akka kanaatti nuun baane garuu hawwii koodhanaaf maasii bicuun qaba. Ishee keessa nuu ba'eefu hamma irraatti kan qabamu. Bara jalqabaa qabna nuuma. Maaliif baay'ee nu fayyadeera. Bu'aa guddaa qaba. Oomishni keenya dhiqamee hin deemne. Midhaan keenya sirriitti ittuma facaafnetti nuu ta'a. Lolaadhaan hin banne. Bu'aa gaarii qaba. Bishaan dur gogee badullee bishaan keenya burqaan keenya nuu deebi'ee iddoo barbaadnee dhugna. Horii iddoo barbaadee dhugaa. Baay'ee rakkina hin qabnu. Bu'aan sulula kanaa jalqabameeti eegumsa biyyee keenyaaf nu gargaaree bishaanii dur gogaa turellee ergasii amma hin gogne bishaanitti fayyadamaa turre wantuma hundumaan nu ta'ee sululli kun ta'uunsaa kana dura hafee badee nan akka Taayilaand qabaanya bishaaniitiifis wanta garaagaraatiin nu ta'ee qilleensaafis wanta hundumaatiin nu ta'uusaa mirkaneeffannee erga sululli kun ta'eeti wanta gaariitu ta'e jedhee fudhadhan. Itti aanaa bulchaa fi itti gaafatamaa waajjira qonnaaf lafaa gandichaa obbo Saadannuur Ibraahim yaada nuu kennaniin gandicha keessatti hojii kunuunsa qabeenya uumamaa waliigalaa hojjechuu fi baatii 2 karoorfannee yeroo ammaa kana gara xumuraarra geenyee jirra. Saadannuur Ibraahim jedhama. Itti aanaa bulchaa fi itti gaafatamaa waajjira qonnaaf lafaa ganda goosanii kiillooti. Nuti akka ganda keenyaatti bara kana misooma qabeenya uumamaa hektaaraa naannoo kiiloomeetira 60 karoorfannee bara kana iddoo 3tti adda baafnee hojii bareedaa kana fakkaatu hojjennee jirra. Innis qabeenyi uumamaa yookaan misoomni sululaa lafti keenya asiidummaa isaa waan baay'ee dabalee oomishni qonnaan bulaa baay'ee hir'atee waan jiruuf inni kun akka ganda keenyaatti iddoo asiidummaa biyyeetiin lafti badee fi lolaan balleessaa jiru adda baasuudhaanii naannoo kanatti hojii bareedaa hojjennee uummanni keenya illee sanarraa bu'aa isaa itti amanee faayidaa misooma sululaa kana erga hojjechuutti ka'ee akka inni faayidaa qabuu fi lafti isaanii qilleensi isaanii akka iddootti deebi'ee oomishni isaaniillee akka inni dabale uummanni keenya itti amanee waan jiruuf sanarra dhaabbachuudhaanii bara kana kiiloomeetira 60 hojjennee haala gaariidhaan gara xumuraatti finnee jirra. Kanas uummanni keenya bifa kanaan bahee hojjetee kana akkamittiin lafa isaa eeggachuu qaba, biyyoo isaa akkamitti eeggachuu qaba, asiidummaa irraa immoo biyyoo isaa akkamitti ittisuu qaba kan jedhu kanarraa baratee akka qonnaan bulaan keenya wal deeggaree hojii kana hojjetuu fi istiraakcharoota adda addaa dabalatee hojii bareedaa iddoo kanatti hojjennee ammallee hojjechuu qofaa osoo hin taane kunuunsa isaa jechuudha. Qonnaan bulaan keenya kana kunuunsee waan barbaachisuu fi tajaajila barbaachisuuf akka ooluu fi akka inni kunuunfatuuf kallattii islaannee kanarratti hordofaa deemna jechuudha.